Bismillah yaa Khaalid, riskii ta haraa keetirraa nan fageessine. Yaa Rabbi, taniin si hojii jiraadhu, taniin si hin gabbaru. Yaa Rabbi, taniin si itti gadiin suyuudu. Yaa Rabbi, riskii babbareedduu akka isan na milkeesse. Yaa Rabbi, ta xaaxaa fixatte, ta dararaa hin qabne. Yaa Khaaliq, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Rabbi, takkasiisan taniin jennetaan ittiin dhabne. Yaa Rabbi, takkasii na milkeesse. Yaa Allah, yaa Allah, Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seena. Sheekha, nagayaa? Nagaya, fayyaadha. Fayya kaa. Mirkaana, akkami? Nagaya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaggaafachaa fi mana keessan kana. Haayame. Wayree takkaan narraa bade. Hayyee. Akkasi qaba, sheekaa ganda kana jira. Sheeni yaaboo jabaadha. Dawaa kan akka addaa waa cufa beekanaan jaani. Eeniin jira, kunoo sheeytamaam naan jaani. Haya. Kunoo asiin jiraami. Bara akkasittiin kaa kunoo dhageenyaan laarreen narraa badee haaduma kana fudhadhuutti dhaqi jaani. Haya. Akkasi kaa haada kanatti afaan sii godhaa jaani. Hay. Ogguu haada kanatti afaan sii godhe. Reettiidhaa sila? Ereedha, re'een dila. Re'een afaan hin qabdu duraan? Afaan ka wayi nyaattu kana ni qabdi kaa. Duboo. Ka wayi nyaattu kanaa miti bar, sheeka kaa isin nunuma beeytanii. Haya. Afaan itti sii godhaa jaanii kaa, afaan kun gaawalleen kaa waa ka wayi nyaattu kanaa miti kaa, ka birootiin se'a. Ee, akka hattuun hin hanne fa, akka waraabessi hin nyaanne fa. Hin nyaanne. Jaansan. San ogguu haada kana sii godhe. Haya. Haada kee fuutee tuma mana kee keessa keessaa re'eetti amata teessuus waa takkan taatu jaan. Seeraamu. Ganti dirqumaan Rabbii keessa haara ibiddaatti nama oofane akkam isa. Way ajaa'iba Rabbii kana. Haaya gaamee ati haa ta'uti. Haayamee. Yoom baddee silaa? Re'een tun ammaan tana 4 bulte. Eega badde. Eegaa yoo kaamma san dura kaa nyaadhamuu baatte, kaamma ogguu sheenitti sii godhe. Hayyee. Waa takka sirraan taatu janiitumaan barkaa gaggaafataa ka. Hayyee. Harkumaan barbaada siitii dhufe ka. Haaya. Barkaa kaniin huccuullee firraa qayyarin kaa, osumaan gaggaafadhu kaa kunoo dhufe, kunoo bar manni sheekaa kana naan jaan, akkasittiin isinit dhufe kaayimee kalasiin akkanna. Yaa aboo, falakka Rabbi waaqa waan bineensii nyaatee isa nama gaafata gadi. Way ajaa. Andiyyaa warra irraa gangaa qaraare gaafa ta'e. Hii. Hayamee ati haa ta'uti. Itti sii godheetiin jira. Haya. Waa takka hin taatu, re'een tee ni mul'atti. Haya. Taate gaafa re'een tee mul'atte haati waan jaansan gaafa san fiddee dhuftaa nageetti. Gaafa re'een mul'atte haa. Ee, gaafa san kaa. Dhufa sheeka gaafa san kaa. Hayyee. Re'ee sanuu korbeessa guddaa keessaa laaleetumaan isinii fidaa. Taate yoo Rabbi jedhe. Mee jiraadhaa gaa. Haaya, nagaan gara. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sheekh, nagiya? Nagaya, fayyaa. Fayyaa qabdanii? Mirkaana, akkami? Nagiya, numa jirtanii? Jirra kunoo, alhamdulillah. Alhamdulillah, inni haajamne. Hayyee, maal jettan? Haajameetiin isinit dhufe yaa sheekha. Hayyee mee. Yaa sheekh, tamaan kiyyaati naguma qabda? Kunoo nagaya gaa, fayyaanuma jirra. Alhamdulillah, irraa haajaa jabduun na fide. Haaya meegaa tanuma fedhee waa taatuuti. Himadhuu, sodaatini. Mitiyyoo takka narraa dhukkuba. Mitiyyoo? Ee. Maal taate sila, akkami qabamte isiin? Mitiyyoo ollaan ni gaggabdiisi. Hayyee. Dhaloota gahuun afaan akkuma gaggabdi. Haaya. Bakka anis akka jaamaa tokko godhatti waa uumaan isin beeytu. Haaya. Bakka akkaan hin dhaqin hin qabu, maan tana sheettamaan kana adda waa beekaa jeniitiin. Hayyee. Akkasi baramma sanii jecha si dhufe kaayi. Yoom eegalte silaa? Miciyyoon tun ammaan tanaati amma nama geesse. Eega eegalte. Ee. Dur fayyuma qabdi. Duraan fayyuma qabdi. Haaya. Wanni kun guyyuma keessaa eegale. Haaya. Akkasitti kaabarama bikkaan hin geessin hin qabu, bakka sheekotii hunda birayi. Hayyee. Amma kun sheettamaan kana adda waa qabaa jechuu dhageenyaani. Hayyee. Akkasi baramna fagoo irraa si dhufe. Eegaa laala, amma tun duba silaa maal kaan itti sii godhu feetamee? Kan silaa wanni itti godhan kaanii jirtiimi. Hayyee. Wanuma akka wanni itti hidhan takkaa jira, sanfaa itti godhan numa fayyadanii barga. Tapha ormatti hidhan sammoo. Ee. Qarxaasan jettuure. Ee, haa kunoo sana kaaseera. Yaa boogaa gandii wanta Rabbi isaa nama baasuu godha. Haya gaameeti haa ta'uti, ilaala amma teetun. Haaya. Wanti isiin taate waan biraatii miti. Jajjaaminaa fi maarreen sun wayii dur qabdi. Hin qabdu guyyuma kana isaatti dhufte. Hayyee laal sun dhibeen akkasii sun mala kooliyaadha. Ati amma du'aa itti goone isii. Waan itti fannisan san hin feetu. San hin feetu. San hin feetu. Mucayyoon tee du'aa itti goonee tuma tokko gaarii haa diinii fi duniyaas waliin qabu haa ibaadaas haa qabu akkasii san rabbi itti haa fidu. Ammaas gizee dhufe ati isin gaaniin beeka waan namarraa yaattan kana guddiftan. Gaante mala keenyaan isaa. Saniin jalan dhaabbatin gurbaan ibaadaa fi diinsaa qabaannaan intala tee kanniif dhibeen sii sanuma. Du'aa itti goona tana waa takka hin yaadin. Santaanaa rakkoon qabdu. Dhabamaati. Taate. Irraa hin arraabaan siin jedhan. Taate bakka qarshii hin gaafadhu kan hojiin qabu taanaan. Akkas ilaalu. Qarshii takka hin gaafadhu. Taate. Irraan turtu tana dhabamaan irraa godhaati. Tana naatu irraa arraabaan siin jedhe. Waa takka hin yaadin. Taate taate narraa irraa arraabisee. Akkasiiti. Umaa hin yaadina. Taate taate. Haya nagayaan jiraadha. Haya haya isiniin nagayaan nu jiraadha. Hayyee nageetti. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Nagaa fayyaa sheekha sheekh tamaam. Nagaya fayyaadha akkam isin? Fayyaa alhamdulillah jirtani. Jirra kunoo jajjabaa. Jajjaba galata rabbi. Galata Waan rabbii. dulloomne akkam jajjaba. Numa jirra kunoo uumaaf as geenyeeti. Allah akkanum goisaa beeka. Ee rabbi urmii nu haa dheereessu jechaatuma jirra kunoo. Alhamdulillah ilkees numa qabdan kaa kuna. Kunoo ati umaan jettu amma ni lallaaftee qaqqamuu ulfa dadhabne malee. Haa tuttuma haa kana wayyaa bare fi buuha. Haayame Mucaa tokko irraa dhukkubee haa. hayyee Haakimumaan hin geessin hin qabu sheekamaa miidha waadhaa naan jaaniti. hayyee Hara jabuutii kanaa hin dhufe. haayame. Akkasi barsi dhageenyaan ol bare. Ee kunoo kaati umaan jiru akkam silaa dhibdeen isaa kun. Mucaan dhukkubaa kanaan hin geessin. Haaya Waa humaa itti hin godhin. haaya Kunoo sheekamaa miidha waa qabaa jennaaniin kaawwamee waan itti hidhan san beeka fakkaatti. hayyee Sanfaara fayyaa beekee. hayyee. Akkasitti itti godhaadhaa jennee barfinne mucaadha. Ammaa waluma kana jira. Yaa Khaaliqa an giseen du'aa isa kadhadhu ta shirkiin na hojjiiftu tana isin kadhanne ani waan qarxaasa qarxaasaa kanan fedhu. Akkami silaa inni garaa kana keessaan akkami? Garaa keessaas qoonqoon duran teessu. Hayyee. Bishaan dhugus bishaan isaan gadda isaan sheekha. Waan akka gororaa fi maarri maarri. Gororaas ni yaasa. Haaya. Bakka lafumaa waan ka'uus hin jaa sheekha. Taateeti ilaala amma. Haaya. Mucaan kee waanuma akka raammoo fa'aa keessa jira. Sanumaa keessa wal horee raammoon tuni gizee namatti heddummaate. Haa. Laal nis ni qallifti. Haa. Gororinis keessaa yaa gizee rafe yaa. Haa. Kana mana haakimaatis dheeyiteetuma Haa. dawaa raammoo saniis fuutaa fi Haa. saniin alatti taanis kaa anuu sirraa hin itti godha. Itti godhe kaayee barteessumsanii fi dhufe taakimaa dadhabnaani sheekaa bira dawaan jiraa jennaan barkeenfe laffe'eetiin dhufe. Amma haalaan waan itti fannisan san hin fedhu. Haa. Mana hakimaa dheeyitee kiniina raammoo jettee ni bittaaf. Laa kanumaan siin jee kana. Mana hakimaa. Ee mana hakimaa san dheeyitee kaa. Haa. Kiniina raammoo jettee san gizee bittee fi san itti goote. Sheekni kadii laffe'ee bira dhufe. Mana hakimaa nama qajeelcha. Sheekninis ujuraa hunda fidee waan kan nu fidis. Akkasuma godhi raammoo malee waa biraa takka hin qabuuti. Hayyee sheekha nagayaan tura. Taatee mee Mana hakimaa nu qajeelchitani. ee achi gara kaa. Hayyee nagayaan tura sheekha. Haya nagayaan gara. Haaya. Haya abbaa kiyya. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yeroon teetillee geesseeti dubbii kanaa tana narraa qabi an akkanaa tana sin kadhanneeti gandi haada kee keessaa na baasuu deema karaa haada biraatti yaa Rabbi an takkanaa tana waan wallaalamne ta kheyrii qabdu ta karaa keetirraa nan baafne yaa Rabbi takka isan naa fidi risqii takka isan isa kadhachuu jira yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa qeebalaa narraa qeebala.